kabajamtootaa fi jaalatamtoota miseensota waldaa dargaggoo caffee hojii gamtaa waliigalaa akkasumas hordoftoota caffee miidiyaa biyya keessaa fi biyya alaa teessanii nu dhaggeeffachaa nu hordofaa jirtanii baga jala bultii ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2015 isin ga'e isiniin jecha yeroo ammaa kana kan argamnu giddugala gabaa jamoo tokkoffaa waldaa dargaggoo caffee hojii gamtaa waliigalaatti waa'ee dhiyeessii waldaa dargaggoo caffee hojii gamtaa waliigalaa jamoo giddugala gabaa tokkoffaa irratti dhiyeesse maaltu dhiyaatee akka jiruu fi dhiyeessiiwwan kunneen akkaataa kamiin dhiyeeffamanii kan jiran kan jedhu ilaaluudhaaf lafa kanatti caffee miidiyaan argamee jira. Maammee baga nagaan dhufte. Hayyee barsaa baga nagaan ati nutti dhufte baga guyyaa ayyaana kanaatiin isiniin ga'e isiniin jecha akkasumas daawwattoonni keenya iddoo garaagaraa teessanii kan nu daawwataatiin jirtan kun waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa giddugala gabaa jamootti argamna. Sababa ayyaana faasigaa sabeeffachuudhaan dhiyeessiilee gabaa garaagaraa isiniif dhiyeessineeti kan jirru. Egaan sababa ayyaana qofaa otoo hin taane amantaan kamuu gaafa dhufu kan dhiyeessinu ta'a. Akkasumas ammoo gabayaan ayyaanaan alatti illee yeroo kamuu kan argamudha. Wanta barbaadan bifa mi'aawaa ta'een kan isin biraan geenyudha. Wanti adda nu taasisu wanta dhiyeessinu asumatti wanta immoo karaa midhaaniitiin barbaadan yoo ta'e asumatti daakkattanii asumaan konkolaataa fe'attanii otoo dhibamne hin jenne hanga balbala keessanitti isiniif geessuudhaan kan beekamudha. Waldaan keenya kanatti adda godha. Tole egaa akkuma ati kaastee maammeenii waldaan dargaggoo caffee hojii gamtaa waliigalaa hojii isaa godhatee kan hojjechaa jiru caalumatti dhimma dhiyeessii irratti dhimma dhiyeessii wal qabatee uummata isaaf akkasumas miseensa isaaf yeroo hundumaa kan dhiyeessu ayyaana soomaas akkasuma ayyaana faasigaa fi Eid al-Fixr dabalatee yeroo hundumaa dhiyeessuudhaan giddugala gabaa kan godhatee kan hojjetudha. Egaa akkuma amma kaasne kanaan wal qabatee egaa dhiyeessiin inni dhiyeesse ilaaluudhaaf fayyadamummaa miseensa isaa akkasumas qaala'insa gabaa yeroo ammaa kana biyyattii goolaa jiru salphisuuf waldichi adda dureen hojjechaa jira. Isa kana egaa qabatamaan ilaaluudhaaf kunoo lafa kanatti argamnee jirra. Egaa caffee miidiyaas yeroo hundumaa miseensota isaa akkasumas hordoftoota isaa beeksisaa turuun isaa ni yaadatama. Atis kana quba qabdadhee yaada. Sirriidha. Ana qofaa otoo hin taane miseensonni waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaatii fi akkasumas ammoo maamiltoonni keenya dabalataanis ammoo jaalattoonni waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaadha kan biyya keessa biyya alaatiin jiran mootummaas ta'e kan miti mootummaadha kabajaaf jaalalli waldaa kanaaf qaban cimina waldaa kanaatirraa kan ka'e hedduu ol ka'aadha. Egaa waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaadha amma ayyaana faasigaatiif kan qopheesse yoo ta'u ammoo amantaa musliimaa warra hordofan har'aa soomanarra jiraniif ayyaana hiikaa soomanaatiifis iidaafis kan qopheessu ta'a. Kana qofaa miti akkuma silee isiniin jenne yeroo kamuu dhuftanii jennaan nun dhabdanii gabaan keenya laal asii qoccoo irraa eegalee killee irraa eegalee hanga sadarkaa looniitti kan jirudha. Isa tokko tokkoon kan isin biraan geenyudha jalatamtoota kabajamtoota hordoftoota sagantaa keenya. Kunoo amma kan argamnu bakka raabsaa killee akkasumas aybii dhadhaawwaniif qochoon argamutti. Egaa kun akkuma argaa jirtanii kuni dhadhaadha. Kun dhadhaadha. Kun immoo kun akka jiranitti dhadhaadha. Akkasumas kan argamu kun aybiidha. Akkasumallee qochoon ni jira. Kun dhadhaadha. Akkasumas kun qochoodha. Egaa isaan kun gatii isaaniitiin itti baafamaniitu bifa kanaan dhiyeetanii gurguramaa jiru. Hayyee akkuma barsiisaan isiniif beeksisaatiin turetti egaa hordoftoota sagantaa keenyaa kun ammoo killeedha qophaa'an bifa kanaan gurguramaatii kan jirudha. Namoonni hedduun dhufanii yeroo bitatan killeen asitti argamu adda kan isa taasisu qulqullummaa isaa akkasumas ammoo haalli maamiltoonni ittiin keessummeessaman dabalataanis ammoo hir'inni gabaa isaa kan biraarraa adda isa taasisa. Kana fakkaataa killeewwan asitti argaatiin jirtan kun baay'ee jaallatamoo kan ta'anidha. Bifa kanaan gurguraatii kan jiranii kaan ammoo bitachaatii kan jiranidha. Barsiisaa akkuma argaa jirru. Baay'eedha. Killeen waldaa dhiyeesse kun kan baay'ee namatti tolu goggogaa kan ta'edha. Kan eegame akkasumallee killee wal makaa kan abashaa fi kan faranjii wal keessatti kan argamudha. Ammallee kan nuuf bakka itti lukkuulee kuusan seenneet lukkuulee gosa garaagaraatu dhiyeesse waldaanii. Lukkuulee waldichi dhiyeesse keessaa lukkuu kormaa fi lukkuu dhalaadhaan kan dhiyeesse. Lukkuu dhalaaf lukkuu kormaa gargar baaseetu dhiyeesse gaa. Isaan kan hundumaa isiniin daawwachiisuuf amma yoonaatti kan daawwanne keessaa wanta taajabde maaltu jira?
wanti raajii natti ta'e namoonni akka malee irratti wal qabaatiidha kan jirani. Irratti tasgabbaa isin geessisna yoo kunillee kan xumuramu ta'e iddoo biraatti isiniif hinna waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaatti dhuftanii waan bitatan hin dhabdan gammachuu hin dhabdan. Otoo qalbiin isin cabuu hin deebitanii kana waan ta'eef dabareen eeggadhaa isin cinaa jirra hanga sagantaan keenya sagantaan gabaa dhumutti isin biraa hin deemnu waan ta'eef isin ga'a jenneeni namni walirratti koraatiidha kan deemaatiin jiru waan raajii ta'e akkan dhufee bakka gabaa kana sheenuudhaaf hagan akkam rakkachaa ture anatu beeka jechuudha hedduu waan adda isa taasise gabaan alatti haalli maamiltoonni ittiin walitti fiffiigaatiin jiran waan raajii ta'edha akkuma dandamannaadhaaf lukkuu tokko siree nu agarsiiste ishis dandamannaa taati amma immoo waliigalaa lukkuudhaa kan agarruutu aga waliin galle. Nan taajabe keessaanii garuu waan tokko sitti himuu barbaadu gabaa irratti yoo laalle haalli gurgurtaa killee gabaa irratti 15-16 kan gurguramu kan waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa dhiyeesse garuu gatii madaalawaa qarshii 12 gurguramaa jira akkuma ta'e amma laalte lukkuuleenis akkasuma qarshii hanga kormaan 800 altuun hanga 450tti kan gurguramaa jiru akkasumallee shunkurtiin madaalawaa kan ta'in baay'ee kan namatti tolu nama hawwatu keessa qarshii 40 kan gurguramaa jiru kaleessa informationii qabnu nuti akka dhageenyetti qarshii 55 gurguramaa oole gabaa irratti giddu gala gabaa egaa waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa kana dhiyeessuun isaanii akka tokkotti baay'ee na gammachiisee jira uummata isaaf yaaduun qaala'insa jireenya kana tasgabbeessuu keessatti hojii guddaa hojjechaa jira kanaaf baay'ee nama gammachiisa jechuu barbaanna tole egaa kana feef itti adeemna walumaan waliin isheen dhugaa ayyee hayyeegaa barsiisaa akkuma jechaatiin turre kinoo amma iddoo lukkuuwwan itti argaman kan geenyeetiin jirru asii kinoo lukkuuwwan kormaas akkasumas immoo lukkuuwwan dhalaanis sadarkaa isaanii eeggatanii akkasitti babbareedanii waan faayaaf ta'an fakkaatu hedduun namatti tolu kana fakkaata kana wanti argaa jirru gaa. Dhugaadha maammee kiyyaa waan baay'ee namatti toludha waan baay'ee nama gammachiisudha hordoftoonni keenyas akkasumas fayyadamtoonni gabaa waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa. Waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaadha dhiyeessii isiniif qopheesseeti kan jiru bifa kanaan kan isin biraan ga'aa jirru an maammee takkitti dammadamuudha inni barsiisaan na waliin jira bifa kanaan waldaa keenya waliin turtii gaarii ammallee. Hayyee hordoftoota sagantaa keenya egaa akkuma amma dura jalqabarraa kaasnee hanga sadarkaa amma jirru kanaatti nu waliin turaatiin jirtan akkuma argaatiin jirtan amma immoo bakka gabaa ra'ootaatti kan geenyeetiin jirru ra'oonni sadarkaa isaanii eeggatanii akkuma gabaa isaan kaanii kan hawaasa bal'aadhaaf kan qophaa'anii jiranidha. Egaa waldaan keenya kan saba takka yookaan immoo damee takka qofarratti ijaaramee gabaaf dhiyeesse otoo hin taane akka biyyoolessaatti waldaa dhaabbatee akka federaalaatti kan qophaa'e waan ta'eef waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaadha. Sabaaf sablammoota biyyattiitiif gabaa gabbuusee tasgabbeessee kan hojjetaatiin jirudha. Namoonni hedduun galata isaanii nuuf ibsaatiidha kan jirani. Ayyee akkam jirtu fayyaa keessanii? Nagaa jirtu? Ayyee mee walaa barru? Walaa barru inni sin jedhan? Raggaasan jedhama. Raggaasan sin jedhu? Ayyee mee gabaan maal fakkaata haalli gabaa argaa jirtan kun? Haalli gabaa ho'aadha. Haalli gabaan waldaa dargaggoo hojii gamtaa caffee kuni gabaa qaala'insa gabaa tasgabbeessuudhaan uummata isaa cinaa dhaabbachuudhaan kallattii barbaachiseen waan dhiyeessuudhaan malee dhiyeessee sangaa fi ro'oota dhadhaa fi aybii akkasuma kanneen adda addaa unqulaalii dooroo dhiyeechee gabaa tasgabbeessee ayyaana waggaa akka uummanni Oromoo hundi sabaaf salmii adda tokko donkootiin gammachuun jiraatan taasisaa jira. Haala gaariidhaan bitamaa gurguramaa jira tasgabbinaanii kanan jedha. Hayyee yaada nuu kennitaniif hedduu galatoomaa hedduu sin jalannaa hedduu sin kabajna. Isinirree galatooma. Qotiyyoon kun hedduu natti tole yeroo harkaan tuttuqan maal akka ta'e hin beeku qabeenyi waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa nama isaa qofa otoo hin taane beelladoonni isaallee amala qabu akka waan yeroo dhufan amala jijjiiratanii akkuma namaati miseensonnis abdii wal fakkaataa ta'anii bakka fe'ee tuqxullee qotiyyoon kun namatti hin dammaqu akkuma ilma namaatitti dhaabbatee kan hokfatudha. Kun egaa iccitii addaa qabaachuu danda'a kun kennaa uumamaati. Qotiyyoon kun hedduu bareedaa akkuma argaa jirtan goobni isaallee gooba hedduu namatti toludha. Mee kanarratti ati maal jetta waa'ee kanarratti kan jedhu nama tokko dubbisna gaa. Ayyee nama tokko argannee jirra. Egaa hordoftoota caffee miidiyaa karaa yuutuubii keenya akkasumas sooshaal miidiyaa feesbuukii fi telegiraamiin hordofaa jirtanii kun egaa ammas argamnee jirra nu faana turan affeerraa keenya. Mee maqaa keessanii hojii keessan asitti? Hojii gabaa kana tasgabbeessuudhaaf asitti dhiyaanneerra. Hojiin keenya gabaa kana gurguruu waliin nagaduu. Mee haalli gabaa maal fakkaata?
Haalli gabaa baay'ee gadi bu'aadha. Baay'ee bayeessa bitataa jiru. Hundumtuu bitataa jira. Gabaan re'ootaa, gabaan sangootaa, gabaan lukkuu, inqulaaliin, dhadhaan kan barbaachisaa ta'e. Mee egaa akkuma argaa jirru sangoonni fi re'oonni dhiyaatan kuni kan baay'ee namatti tolanii ayyaana faasigaa akkasumas soomana sababeeffachuun kan dhiyaatanidha. Bifa kanaan dhiyeessuudhaaf mee wanti isin kakaase maal inni mee? Wanti kana fi nu kakaase naannoo kanatti gabaan ol ka'iinsa gabaa yeroo kanaa ilaalchisee hawaasni keenya akka irraa fayyadamu akka bitatee itti fayyadamu akka dhufee waldaa kanarraa bitatuuf irraa gadi qannamne gabaa biyya kana tasgabbeessuudhaaf kutannee midhaaniin kaasee hanga lukkuu hanga qaaquu hanga hundumaa ga'utti qophoofnee jirra. Dhufanii akka bitatan sangoonni rakasa alatti sangaan kun 80-70 bita 50 gurgurreessitti. Gadi bu'ee baay'ee itti gammadee fudhataa jira namni. Miseensonni numti keenyallee dhufanii gatii tasgabbaa kanaan dhufanii akka itti fayyadaman gargaarsa duubaanis akka nuuf godhan jajjabina keenya akka nuuf godhan baay'ee hawwii isaan irraa eegna. Jajjabaadhaa isinis nuyis jajjabaannaan isiniin jedha. Ulfaadhaa yaada nuu kennitaniif. Galatooma. Ayyee. Egaa akkuma isin beeksisaa jirru ammaan kana kan argamnu giddugala gabaa Jamoo Tokkoffaatti. Egaa dhiyeessiiwwan dhiyaatan akkasumas tokko lama jennee isiniif dhiyeessaa turreerra. Egaa miseensonni keenyas gama kanaan fayyadamummaa keessan akka mirkaneeffattan waldaan liqiidhaan yookiin kireeditiidhaan miseensa isaatiif kennuuf kaleessa akkuma isin beeksisaa ture ammas daballee isin beeksifna. Ammas turtiin keenya adeemsi keenya itti fufaa. Akkasii mimaame. Adeemsi keenya kan itti fufu kan ta'u karaa biraatiin akkuma atillee kaafte wanti adda isa godhu akkuma miidiyaa garaagaraa irratti namoonni hordofaa turan kan nuyi gadhiisne jechuudha. Gabaa keenya keessatti yeroo rakkoon ture yeroo gabaan xaafiin illee ol ka'ee bitachuun rakkisaa ture liqiidhaan waldaan keenya kennee hanga nageenya biyyattii tanaa tasgabbeessutti kan deemaa ture jechuudha. Waldaan keenya karaa gabaatiin jechuudha. Siyaasa karaa diinagdeetiin hojjechaa ture waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaadha. Hedduu namoonni bifa ajaa'iba ta'een waldaa kanatti dhufanii kaan liqiidhaan kaan namoonni ammoo maallaqa kiisaa qaban kaffaluu danda'an ammoo kennanii asumatti daaksifatanii asumatti fe'atanii asumaan qabatanii galaa turanii. Kun hundi isaa dhiyeessii waldaa dargaggoo caffee hojii gamtaa waliigalaati. Kun egaa akkuma ilaalaa jirru mataa keenya olittidha kan inni kuufamee jiru. Tuqtaa dandeesse? Lakki barsiisaa ani qaqqabuu hin danda'u. Rakkoo hojjaa otoo hin taane rakkoo tuulama xaafichaatu nan qaqqabsiisne namoonni gaafa ani as dhufee laadhu maammeen rakkoo hojjaatii miti. Eeraan barbaade kana bira ga'uu hin danda'u jechuudha. Kuni hanga itti tuulamuu isaa kan ibsudha. Egaa amma xaafii bira kan geenye jirru daawwattoota keenya xaafiin bifa kanaan akkasitti tuulame gabaa tasgabbeessuudhaaf haalli mijataa ta'e isin qophaa'eeti kan jiru. Egaa hordoftoonni amantaa kiristaanaadha. Ayyaana kana qaqqabatanii as ga'uu keessaniin baga gammaddan baga waliin geenye isiniin jecha waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaadha bifa kanaan isin qopheesseeti kan jiru. Haaluma bareedaa fi mi'aawaa ho'aa ta'een gabaan keenya itti fufee jira. Nutillee waan isiniif agarsiisuudhaan deemu isin agarsiisaatiin jirra isin nu daawwachuu itti fufa. Egaa amma immoo as iddoo shunkurtiin gadi naqamee gurguramaatiin jiru kana bira geenyeeti kan jirru. Shunkurtiin asitti argaatiin jirtan dhugaa dubbachuudhaaf hanga shunkurtaa otoo hin taane hanga mataa namaa ga'a. Namni kana egaa tokkoon isaa akkam jedhee isinitti hima. Baay'inaan shamarroota beeku. Shamarroonni kana arganii asumatti billaa fudhatanii yookaan daaktuu maashina shunkurtaa qabatanii hanga dhufuu hawwanitti kan dhiyeessaatiin jirru. Mee maaltu adda taasise barsiisaa guddinni shunkurtaa kun maal inni? Dhugaa dubbachuu fi ani shunkurtaa kana argeen beeku inni kana jechuun maal inni qulqullummaa waldichi dhiyeessee irratti qabudha kan inni ibsu jedheen gama kootiin kan inni yaadu. Egaa akkuma ati ilaalaa jirtu shunkurtii baay'ee guddaa ta'edha. Sadarkaa isaatiin kan madaaltuun qabdu hundisaa bifa kanaan kan inni mul'atu. Egaa baay'ee kan nama dhibudha. Egaa shunkurtiin immoo yeroo baay'ee gaafa bitan shunkurtii guddaa moo xiqqaa jedha namni shunkurtii gurguddaa isaa naa godhi jedha. Barteedhuma nama keenyaati waan ta'eef ammas waldaan kan dhiyeesse bifa kanaan kana fakkaata. Kanaaf ijumaan ilaaltee kan si hawwatu otoo ittiin hojii isaan eegaliini. Ayyee hordoftoota caffee miidiyaa kan waldaan dargaggoo isiniif dhiyeesse keessaa tokko goonee kan isin daawwachiisaa turre shunkurtiidha. Shunkurtiin dhiyaates kana fakkaata. Gama kootiin baay'ee natti toleera. Egaa turtiin nuti daawwannaa dhiyeessii waldaa dargaggoo caffee hojii gamtaa waliigalaa taasisee irratti gochaa turre egaa akkuma
hordoftoota keenyaan gahaa turree amma gara giddugala gabaa yookiin mana kuusaa waldichi qabu keessatti argamneetu jira. Kunoo akkuma argaa jirtanii hordoftoota Caffee Miidiyaa bakki kun bakka kuusaa midhaanii yookiin immoo baabura midhaan daaku dudduuba keenya kanatti argamudha. Dhugaa dubbachuudhaaf waldichi bifa kanaan kan inni tajaajila kennu. Kunoo midhaanota kana yoo laalte argitee sadarkaa isaa kan eeggatedha. Xaafii sadarkaa tokkoffaa, sadarkaa lammaffaa, sadarkaa sadaffaa akkasumas qamadii, boqqoolloo, baaqelaadha kan argaa jirtanii kan isin daawwachiifnu hordoftoota Caffee Miidiyaa. Akkaataa kanaan dhiyeesse egaa namni gaafa bitatu bifa kanaanii kunoo asumattidha kan soramu. Iddoo kanatti gingilfama. Iddoo kanatti daaksifameetu tajaajila kenna egaa waldichi. Egaa bifa kanaanii kan mul'atu hordoftoota Caffee Miidiyaa kan isin agarsiisaa jiru. Egaa waldaan dargaggoo Caffee hojii gamtaa waliigalaa waan dhiyeesse kuduraa muduraa midhaan dheedhii qofa miti. Isa dheedhii sanallee gara daakuutti jijjiiree namni akka nyaatu salphisa. Kanaaf filannoon keessan waldaa dargaggoo Caffee hojii gamtaa waliigalaatiin jedha. Hayyee hordoftoota sagantaa keenya egaa sagantaan keenya waldaa keenya iddoo gabaa jamootti argamuudhaan isin beeksisuun akkuma itti fufetti kan jiru amma immoo kan argamnu iddoo waldaan dargaggoota Caffee hojii gamtaa waliigalaatti giddugala godhatee jamootti bakka daakii midhaanii yookaan kan baaburri asitti argamudha. Egaa xaafiin akkuma sila isin agarsiisaatiin turre sadarkaadhaan kan jiru hanga daakuu akkasumas immoo misiraa fi dabalatee wantoonni as keessatti jiru hundi isaa bifa babbareedaa ta'ee fi gabaa hawwatuu danda'een kan asitti argamaatiin jiru. Namoonni baay'ee bitachuu barbaadanillee akkuma sadarkaa gabaa dandeettii maallaa keessatti kan isinitti gurguru ta'a. Namoonni tokko tokko akkamitti fudhanna jettanii akka hin yaadne akkuma amma dura isiniif jechaatiin turre konkolaataan keenya hanga iddoo jirtaniis isinii fiduu kan danda'udha. Asumatti xaafii bitattu sadarkaa isaa eeggatanii asumatti tottolchama asumatti isinii daakama. Kanaafuu asuma asitti wanta barbaadan qabatanii galtu wanti isinirraa eegamu mana qabatanii galtanii maal gochuu qofaadha? Toshattanii nyaachuu qofaadha.